kaafamtoota misooma gaafa ka'u durdur maaltu ka'a? Buqqaan jechuun diinagdee irraa buqqa'utu jira bal'inaan. Namoonni immoo fakkeenyummaa qaban akka obbo Mustafaa kunis ni jiru. Muuxannoo akka obbo Mustafaa kana namoonni misoomaaf kaafaman akka diinagdeen cimaniif isin maal hojjetaa jirtu? Sadarkaa ejensii kaafamtoota misooma damee bahaatti kaayyoon ejensichaa kaafamaan misoomaa diinagdeen akka of danda'u beenyaa kaffalamuu saniin hubannoo garaagaraa kennuun, leenjii garaagaraa kennuun hojii diinagdee adda addaa keessatti akka galuun deeggarsa adda addaa taasifamaa jira sadarkaa dameetti. Kana keessayis sababa industirii paarkii qindaa'aa bulbulaatiif abbootii warraa 252 ka'an keessa kaafamtoonni misoomaa parsantii 80 ol hojii diinagdee adda addaa keessatti galanii yeroo ammaa kana keessatti jiruuf jireenya isaanii fooyyeffatanii guddina biyyattii sadarkaa naannootti barbaadamu san keessatti gahee isaanii bahachaa jiru. Sadarkaa ejensii damee bahaattis kaafamtoota misoomaa hanga ammaa ka'anii fi gara fuulduratti illee ka'an irratti deeggarsi kun itti fufiinsaan deemaa jira jechuudha. Qindoomina qooda fudhattoota waliin maallaqa beenyaa isaaniif keffalamu seeraan akka itti fayyadaman, hojii dinagdee adda addaa keessatti akka galan, investimentii keessatti akka hirmaatan ejensichi kun hojii bal'aa hojjechaa jirra jechuudha. Ammas itti fufiinsaan deeggarsi taasifamaafii jira jechuudha. Dinagdeedhaan akka of cimsaniin cinatti immoo qaamuma misooma isaan kaasee san akka ta'aniif achi keessattis bu'aa barbaadamu san akka fidaniif wanni hojjetamu qaama dinagdee sanii taasisu qaama misooma achi dhufee san taasisu irratti hoo? Investimentii gaggeeffamu keessatti ispeeshaalii labsiin haaraa 1161 muraa 2012 bahee sun kallattiidhaan isaan affeera jechuudha. Investimentii gaggeeffamu san keessatti abbaa qabeenyaa akka ta'u, abbaa pirojektii wajjin qixa misoomsu akka danda'u kallattiin waan affeeruuf ispeeshaalii amma industirii paarkii qindaa'aa bulbulaa keessatti isa kana qindoominaan industirii paarkicha wajjiniin korporeeshinii wajjiniin hojjechaa jirra jechuudha. Abbaa qabeenyaa akka ta'an eveniif magaalota gurguddoo keessatti lafa investimentii fudhatanit yeroo ammaa kana keessatti manufaakcharingii adda addaa keessatti warshaalee adda addaa kaafamaan misoomaa keenya dhaabaa jira jechuudha. Kanaaf isaan jajjabeessuu keessatti hojii bal'aan ejensichi hojjechaa jira. Ammas immoo daran hojii kana bal'inaan gaggeessuudhaaf qooda fudhattoonni sadarkaa magaalaatti sadarkaa godinatti jiran hojii kanaaf deeggarsa barbaachisaa ta'e taasisuu qabu kan jedhu kana qabna akka ejensitti. Duratti yoo na kaaftan amma harki 80 namoonni keessattuu paarkii industirii qindaa'aa qonna bulbulaatiif kan 80 gara diinagdeetti akka seenan na kaaftaniirtu. Muuxannoon gama kanaan akka ejensii bahaa kanatti damee bahatti arganne maali? Warri hafeo parsantiin 20 sun maaltu qunname? Rakkoo akkami? Akkamitti keessa bahuudhaaf immoo hojjetaa jirtu? Yeroo sanitti yaa'u hawaasni baay'een bal'inaan baadiyyaa keessatti hubannoo garaagaraa qabu, dandeettii ga'umsaan qabanii leenjii garaagaraa yeroo kennamu abbootiin maanguddooleen adda addaa jiru. Isaan sun kallattiidhaan diinagdee keessatti hirmaachuu hin danda'anii. Haa ta'uuti garuu xiinxala adda addaa gaggeessuudhaan, qorannoo adda addaa gaggeessuudhaan deebisanii dhaabuu irratti qaamoleen irratti hojjechuu danda'aniif sadarkaa ejensiitti xiinxala kana gaggeessinee jirra jechuudha. Harki 80 garuu beenyaan isaaniif kaffalame olaanaa waan ta'eef hojiiwwan diinagdee adda addaa keessatti galanii jiru. Hoteela adda addaa, peensiyoon adda addaa, warshaalee adda addaa warra dhaabantu jiru. Warra hafan kana immoo deeggarsa kallattiidhaan dhimma deebisanii misoomsuu wajjin walqabate warra humna hin qabne akka deeggaraman qindoominaan qaama dhimma ilaalu wajjin ejensichi hojjechaa jira. Ayyee hojii kana boodas babal'ina misooma walqabatu cimsitanii kan itti fuftan ta'a jechuudha? Eeyyeen akka ejensitti aangoon mana hojii kanaaf kenname kaafamtoota misoomaa beenyaa kaffalamu misoomni gara fuulduraa itti fufa waan ta'eef beenyaa argatan sanaan guddina dinagdee keessatti akka galuu danda'an, qonnarra bahanii gara industiriitti shiftii akka gochuu danda'an maandeetii mana hojichaati waan ta'eef cimsinee itti hojjechaa jirra. Itti fufiinsaanis hin hojjenne. Ayyee adde Qiddisti Ababaa, itti gaafatamtuu ejensii kaafamtoota misoomaa Oromiyaatti damee bahaa, as istiidiyoo keenyatti argamtanii odeeffannoo dabalataa waan nuu kennitaniif maqaa daawwattoota keenyatti hedduun isin galateeffadha. Galatooma. Ulfaadhaa.